Hashama daawwattoota fi hordoftoota chaanaala DJ's guyyaa irraan tanaaf vlooga bareedaa qabanne shirfee jirra. Akkuma argaa jirtan kana artistii keenya beekamaa Kaamiloo Alii wajjin vlooga bareedaa isin qabanne isin dhufnee jirra. Akkuma argaa jirtan kana faxarraa garuu deemna firfirii killee fi bishaanii fi waan adda addaa jira. Akkuma argaa jirtan kana anaa fi Kaamiloo nyaachuu deemna. Faxara nyaanneeti har'a magaalaa guutuu isin daawwachiisuu deemna. Akkasumas bakka adda addaa deemnee isin daawwachiisuu deemna. Kaamiloo gaa namni hin beekne jiru wallee takka si jaaladhe maaliif si shakkaa jettuun hedduu jaalalamaa fudhatee beekamtii guddaa argatee jira. San duras wallee dila qaba. Garuu ammaan tana namni hedduu takka jaalatee jira. Hatta even Oromoo malee Somaalee hundinuu sanyii adda addaa hundinuu wallee isaa hedduu jaalatee jirti. Guyyaa irraan tanaaf vlooga hojii dalaguudhaaf magaalaa Adaamaa irraa ka'ee dhufee jira. Akkuma argaa jirtan kana nyaata keenya hedduu mi'aawaa takka hedduu waaw. Baay'ee Dirreedawaa dhuftan nyaata bareedaa argattan. Akkuma argaa jirtan kana firfiriidhaa fi killee firfirii waliin dakka gurgurdeemnu akkuma argaa jirtan kana daawwattoota keenya gaggabsuu jirra anaa fi Kaamiloon jechuudha. San booda gizee kana nyaanne booda achi baaneeti magaalaa isin daawwachiisuu deemna. Gamanumaan chaanaala keenyaaf namni haaree taatan subscribe godhuu hin dagatinaa. Subscribe godhaa maaliif yoo ta'an waan adda addaa gizee dariine akka dafee isin gahuuf subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa, comment irratti nu barreessaa. Bakka kana dhaqaa nu jaa nu barreessaa. Amma nyaata keenya nyaanne gama magaalaa achi baanee jirra. Amma karaa deemnu karaa Baamaa deemna. Guyyaa irraan tanaa Baamaan dheenee tapha ajaa'ibaa tapha adda addaatu jira. Keessummaan gaagisiisu dhuftee tapha dheetee taphachiisuu qabda ganama waan ta'echa saara marka jirtu kana ganama irraa ila zaalama zaas diyeekkan fakkaata. Tooresanii magaalaan hedduu takka bareeddee baay'ee qilleensa bareedaa jira. Dirreedawaa keessa irraan tana qilleensi waa hedduu takka nama gammachiisa. Karaa akka argaa jirtu dippoo jaama karaa dippoo hadiida jechuudha. Hadiidaaf Finfinnee achi dabru jechuudha. Asirra kana akkuma argaa jirtan kana humna beekuuf hadiida kanaan achi dabartee karaa Finfinnee nama ofaa hadiidni kuni amma humna achuma deemaa jira. Akkuma argaa jirtan kana dippoo namni hin beekne jiru. Karaa dippoo karaa mamriyaa jechuudha. Karaa sana achi deemu jirra. Dirreedawaan hedduu bareeddee gizee ilaaltan. Baay'ee namni Dirreedawaan dhuftanii akka daawwatan isin jenna. Achi dabru jirra akkuma argaa jirtan kanatti humna mamriyaa gad dabree as bira baay'ee hoteela takkaa jira. Hoteela Adaan hotel jedhanii takkaa jira. Yeroo hedduu namoonni aruusatti godhata. Aruusaaf hedduu bareedaadha. Akkasumatti hoteelli isaatis hedduu takka kwaalitii qaba, standaardii qaba. Hedduu bareedaadha. Garuu xiqqoo rakkoo qaban ba'u. Saafur malee hin ta'u namaan jaan gargara. Saafur ibboo qabda jaan. Maaliif aruuzoonni nu zaas lama kana seenan saafur ibboo qabda jaan nu hoteelli kun kana fakkaata hedduu bareedaadha. Baay'ee Dirreedawaan jijjiirama guddaa fidee jirti. Egaa kantiibaan magaalaa Dirreedawaa obbo Kadir Jawaar dhufe jijjiirama guyyaan fidaa jirti. Akkuma argaa jirtan magaalaan hedduu haalaan akkana bareeddi. Saniifuu namoonni biyya adda addaa jirtan qotaa daawwadhaa. Gamanumaan afeerraa keenya isin jenna. Ammaan tana biriij bira geenya jira. Biriij karaa Waalimaati jedhanii jira. As bira Waalimaatiidha. San boodatti aansuudhaan karaa Baamaa achi deemu jira. Baamaa gaa namni hin beekne jiru. Namni hin beekne yoo jiraatan Dirree Mool fooqee lammaffaa gamoo lammaffaa irratti argama. Nuka argaa jirtan kana gamoon kun Baamaa gamoo gubbaa irratti Baamaa jira. Baamaa jechuun bakka ijoollee taphatanii fi akkasuma namni guddaallee dhaqee itti bohaaru. Baamaan kana fakkaata. Dirree Mool fooqiin kun fooqii kana keessa baay'ee waan hedduu jira. Ammaan tana Dirree Mool keessa seennee isin daawwachiisuu deemna. Anaa fi Kaamiloon nu hojii turaa isin jenna. Chaanaal keenya subscribe godhuun dagatinaa. Let's go mammeen. Nu hojii deema. Guyyaa irraa Kaamiloon hedduu takka nu hojii bashannanuu jira. Ganamaan isa kaasee mana dhaqee isa kaasee faxara hojii nyaannee amma immoo geema taphannee deemu jira. Mee nu hojii turaa isin jenna.
daawwattootaa fi hordoftoota keenya sagantaa guyyaa irraan tana qabannee kana fakkaatti sagantaa birootiin bilooga birootiin hanga wal deemutti nageenya tura isin jechaa chaanal keenya subscribe godhuun dagatinaa guyyaa irraan tana dalagaan qabannee kana fakkaatti dalagaa birootiin yookiin bilooga birootiin wal agarraa yoo rabbi jee bikka jirtanitti namu nageenya tura isin jechaa har'a sagalee onninneef xiqqoo maayikii nurraa balleessame sanii fi akkanatti sagalee isin yoo jira guyyaa biroo maayikii tolfannee wal qixxeeffannee isin dhufnaa nageenya tura Kamilo by the way guddaa galatoomee hedduu si galatoomfannaa Kamilo Ali itti fufii dalagaa ariyaan wal agarraa bye ciao